هيرو مجاري بوداف جماتشو بجوال فوتن إيسي لاتشو أنا لدي أنا لماتشو هيرو مجاري بوداف جماتشو بجوال فوتن إيسي لاتشو أدو جماتشيسا جراتو تمغالا كايرو هنداف شدا يرو كاميو yeroo dhaagara yerootti kan adeemamu abdii istiidiyoo irraa waraabbii qulqullina qabuuf akkasumas immootu cidha laayifii gaarii fi wanta nama hawwatu hedduu of keessatti qabate waraabbamuuf warroonni qophii qabdan koota isiniin jenna. Yoom kana qofaa qulqullinni kaameraa keenya iddoon itti adeemnu iddoon bashannanaa fi sagantaaleen hedduu wanta jiraniif abdiin istiidiyoo filannoo keessan akka ta'u abdiin isinirraa qaba. Yoom kana qofare diyaasboraan biyyoota ala irratti argamtan hundi keessanuu akkuma viidiyoo irratti arguu jirtan kana haala bifa faranjiitiin yookaan immootu haala ammayyaawaa ta'een waraabbamuudha dandeessan jechuudha. Akshinii adda addaa wantoota silaa uummata keenya ofitti harkisuu danda'u gartanii nuti uummanni Oromoodha jechuudha. Yeroo ammaa kanatti biyya kamirraafuu gaditti taanee argamu osoo hin taane biyya kamii olitti argamuu danda'uudha qabna. Ammayyaa'umuu qabna jechuudha. Bifa ammayyaatiin deemuudhaaf filannoo keessan haa ta'u isiniin jecha cidha cidha gaarii isiniin jedha. Heeruma gaarii fuudhaaf gammachuu baga wal fuutan isin lachuu. Warroonni waliin fuudhin illee wal fuudhaa gaa yeroon isin irraa dabriti gaafa yeroon teessan dabrite akkasitti carraan teessan bishaan lagaa seenti warroonni biyyaan baa jirtan immoo kaayiroon ala hinaaffan mudhii isin kuturra kootaasitti wal fuudhaa nuti isissi mataa rakkoon qabu nuti Oromoon kaayiroo bal'aadha waan taaneef garaa bal'annaa isissi mannaa kanumman isiniin jechuu barbaada abdii istiidiyoon filannoo keessan haa ta'u. Heeruma gaarii fuudhaaf gammachuu baga wal fuutan isin lachuu heeruma gaarii fuudhaaf gammachuu baga wal fuutan isin lachuu oduu gammachiisa jiraattota magaalaa kaayiroo hundaaf cidha yeroo kamiyyuu yeroo dhaagara yerootti kan adeemamu abdii istiidiyoo irraa waraabbii qulqullina qabuuf akkasumas immootu cidha laayifii gaarii fi wanta nama hawwatu hedduu of keessatti qabate waraabbamuuf warroonni qophii qabdan koota isiniin jenna. Yoom kana qofaa qulqullinni kaameraa keenya iddoon itti adeemnu iddoon bashannanaa fi sagantaaleen hedduu wanta jiraniif abdiin istiidiyoo filannoo keessan akka ta'u abdiin isinirraa qaba. Yoom kana qofare diyaasboraan biyyoota ala irratti argamtan hundi keessanuu akkuma viidiyoo irratti arguu jirtan kana haala bifa faranjiitiin yookaan immootu haala ammayyaawaa ta'een waraabbamuudha dandeessan jechuudha. Akshinii adda addaa wantoota silaa uummata keenya ofitti harkisuu danda'u gartanii nuti uummanni Oromoodha jechuudha. Yeroo ammaa kanatti biyya kamirraafuu gaditti taanee argamu osoo hin taane biyya kamii olitti argamuu danda'uudha qabna. Ammayyaa'umuu qabna jechuudha. Bifa ammayyaatiin deemuudhaaf filannoo keessan haa ta'u isiniin jecha cidha cidha gaarii isiniin jedha. Heeruma gaarii fuudhaaf gammachuu baga wal fuutan isin lachuu. Warroonni waliin fuudhin illee wal fuudhaa gaa yeroon isin irraa dabriti gaafa yeroon teessan dabriti akkasitti carraan.